darsi kuda sana fara jiran sai kuda farafa darsi kuda farafa hadisa mo sai lafada al hadisu at tasi'u anabi hurairata abba adurrayti rajisi odais اكثر الناس لا يعرفون اسم ابي هريره يريدون ما مقابا هريره بكن ولهذا وقع الخلاف في اسم راوي الحديث كان وجه خلافني ارغم مقاودي حديثا كيست وصح الاقوال واقربها للصواب ما ذكره المؤلف رحمه الله انه اسم ان اسمه عبد الرحمن بن صخر خلاف كيس جرى مقايسة كإر صحيحة عبد الرحمن المسخريت أبو هريرة مقايسة عبد الرحمن بن صخر كناف عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر أبا هريرة رئيس أديس عبد الرحمن المسخريت رئيس أديس طيب ما نفني أبا أدور الآج أمي يومي تكتو وان جبر أنسين صداد دا جين أنسين صداد دا جين أبو ريرادان ما لف جنان ما أبا أدور جاني سياماني سيات أدور الألتمو جاي چوبر دوبين بنينزا سيرال ألا تايجو أبا أدور واني جاميف أدوري تجالة الدماء نمني طبيعة الدادة قبانين آدم كون غارين نما أدورين تباتو فيدا غارين نما هولان تباتو فيدا غارين نما رئين تباتو فيدا غارين لكون تباتو فيدا غارين اندري جالة الدماء أولا وان قبول لين دن دنيتان غارين سارين تباتا دوبا وان اني غرته دو اسي تنو جند الدماء مفجد مكان كون إساكين نمي جان أبو هريرة نما حديث أكام بكرة درجة لما فات جرا نمن إسر بيكو عمرو بن عاص عبد الله بن عمرو بن عاص عبد الله بن عمرو بن العاص أبو هريرة لما فات نمن أمو أديسو حديثا خيست وان كرهمو خيست تكفرا كاكا أبو هريرة نجرو أكان غرتي رواية الدميس أبو هريرة حالا نفزيك أبالي نهي الدميس رواية إني كوني هاقا صحابان إسا شكي ستاكا تأججو سيخانا هون داريسو مرسول الرحاق أرأيجي جياني هانجي نلين بيكا ستاكا يجو وفي الرادو باتيو أبلي ينكي ورّي غرتي أنصارا ويرو إساني جلا خطان جدا ورّي بيّا لفاق باني ورّي مهاجر توتا كما غالر كا غرتي غدي غلان كلافان كامن كا باقتاني مكا رادوفان سوك إساني جلا خطان جدا نمني ومان كامن بيتا مغالب بيا أكيد نمني أرمو هنتاين هندي ورّا سوكا تتأبر ورّا مكينا ورّا سوكا warra gartee waan gurguddaa kana qabu akkiitti ta'e warra lafa hin qabne bar lafa dhabutu warra suuqii isaan godhe nuti lafa qabaachuun suni warra gartee magaalaa hin beyne ka sodaataa magaalaa ufii bahu magaalaa lafa ufii sodaataa ka bahu gamaa gamana laalaa ka sangaa inni gurgurate keeshaa luqqaasaa gartee mallaqa fitna خميران جزء أول كيف فتواني نقول قرأت موجا قلاني كمبرتا خزالو كاسن نملا في فترة ركعتو تاني جو لفق أباتو لف مقواتي سام بفتي قرته وري لفان كامن هندي نجالة وري لفان كامن هندي آتة جبانات وري لفا لف مسان كيسا قرقال أبا نسان لاتشم خيسا قرقال أخاكو نسان لاتشم قرقال أخاكيين أبابلين نسان لاتشم خيسا سو قرقال دوئي هر اللي
ilmoon isaanii osoo michi keessa garagalu tochuma dhumte jechuudha. Lafti isaan qaban addaan hin bal'attu. Haajaan isaan qaban bal'ataa deemti. Hiyyummaan irraa cinsitu. Warri magaalaa waa olii gaggaragalchee diimaa gurraacha godhee gurraacha diimaa godhee qaata kutee wiccaa garii waliin ga'ee wiccaa garii waliin ga'ee wiccaa garii dabraawu biyya keessaa duruu affasee fixee biyya alatti kutee. Nu bar kabalumaan nu baase malee sila biyya alaa sanuu nu bar kabalamu nu jabaattetu gan nu baase. Oyiruu raasusee namni magaala namni shaggariin dhaqin akka waan hin dhalatiniitti jan dur. Lafa isaanii bar magaalaa isaanii lafa biyya isaanii magaalaa biyya isaanii keessatti dhaabbatte. Biyya ajnabiitti taatee biyya biroo taatee nama birootii kennanii namni shaggariin dhaqin akka waan hin dhalatiniitti jan eessa baanan adi saba baanan. Rabbi nu alaaffisu yaaba. Tayyib Abu Hurayraan duuba warra kaan oyiruu shaagalee kaan daldala shaagalee. Ani ammoo hiyyuman na jira waan nyaadhuun qabu wama saniif jecha rasuula jalatti galee akkasii hadiisa baradhee jaabar. Hiyyumarra abbaan Hurayraa lafa dhawee beelli lafaan isa dhooyitee gaggabe. Kuni farshoo dhugee sakraanuun dhabu jettee shanaanuun aanan gaalaa quuftee magaalaa deemu baadiyyaarraa magaalaa kan dhuftee galattu. Mormarra ejjetaa bira dabartii bara. Yaa Allah rakkoo isaan beekan. Muslimticha beelli hararratti lafaan dhawe beelan lafaan dhawe beelli amtu bara lafaan nama dhoyiti. Hiyyumatu lagannaa qoonqoodhaa itti fidanii waan laganne morma isaa kanarra miila kaataadha bira dabaran. Nama sanitu hadiisa rasuulaa walitti qabee addunyaa badhaase jechuudha. Akka malee konfollummaanis dardarummaan itti jabaatte. Dardarummaan tunis waan balaati. Hiyyeessaa kanarratti kufu kana kanuma gartee duuba itti kaati. Ufiifuu hiyyeessa waan nyaatu qabu gaggabee kanarra lafa dhaawa. Kanuma waliin dardarummaan waxxar gootee qabde jechuudha. Nama fatara hin qabne illee hin dhiiftu laal. Kophaa deemmatti isinis. Kophaa deemmatti. Hanga Abu Hurayraan uf kolaasuu qabaa jedhee yaadu takka ta'e jechuudha. Ufirraa muruu qabaa jedheetu inuma yaade. Dubbii hamtu. Uf kolaasuu qabaa. Bar waan nama ajaa'ibsiisu bar. Beellii kophaa isinis kophaa deemmatti duula kophaati. Namtichi ofiifuu garaan isaatu gubate ganaa isiinis dubbii kophaa jechuudha. Naan deddeemi jettiin. Namtichi tokko kagartee dhukkubsatee qooqqee ta'ee lafa ciisu qooqqee jechuun gaanama dhukkuni laaffisee lafa darbe. Intalli takka ni gaafadha jettee guusinni tolseentu achuma qabe bara. Intala qabe akkuma sanitti kadur dhukkubni laaffisee hajaatti ba'e. Balaan buute duuba. Waan akkasiifaa jira. Duuba Abu Hurayraa rabbiin oofee boodarra rabbi waan amangatu wayyeessee warra gartee la armiyanna dhukkeen isin kaasu sunnaatan dirqin isin qabsiisa nama jedhu jajjabaate boodarra rabbi san isa godhe. Tayyib an Abi Hurayraa radiyallahu ta'ala anhu. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي ننقه يقول خجو ما نهيتكم ما وهي نهيت دورغي كم إسنيكنا عنه وهي سنرى فاجتنبوا فقادة هو سنرى فقادة ما جتون وما تأهاتو جتو بر وهما توكو جتو أداة عمومات جانين waa hundu walii qabatte maa wahuma ta'e haa ta'u wahii tokko jechuun naheytu ka'aniin kun dhoowwe kum isinii kana ka dhoowwe isinitti naasa'u jira anuhu waan sanirraa faytani buufa gaadhaa huu waan sanirraa fagaadha. Ambiraasii kun danda'u akka hin jenne jaalattanis waan san.
lubbuun teessanitti gaggabdullee imaa jibbaa rabbiif jecha irraa fagaadha. Kuni duuba murtii muslimtichaa ta'uu qaba. Seera rabbii jaalatus lubbuun isaa jaalatus jibbutus jala butamu. Hadiisa kana jechuun hanga kana yoo qabatan silaa nagaa ba'an. Maana heetukuma anuu fayyitanii bu'u wama takka gartee tarasuulliraa dhoowwe naha jechuu dhageenyaan achuma dhaabbannaan milkaawwanimi. Jahannam silaa eessa nama nyaata. Hadiisa gartee saxaraa tokko hin geenye kana maana heetukuma anuu fayyitanii bu'u. Sulusa saxaraati. Saxaraa tana bikka sadii yoo qoodne waan bikka takkaatiin nu gullaal. Haguma tana yoo silaa kiisha keenya kaayanne kalaas milkooyne. Wama wahii tokko amartu ka ajaje kum isinii kana ka ajaje bihii waan sanitti fa'atu dalagaa minhu isa san irraa dalagaa. Mastata'atum waan dandeeysan dalagaa. Fa'atu dalagaa minhu isa san irraa mastata'atum waan dandeeysan. Faatuu bima'anaa if'aluu jechuun dalagaa. Minu isa kanarraa mastata'atum jechuun eeymaa qadartuma calehi waan dandeeysan jechuudha. Hagana ilmi namaa dalaynaa milkaa'e. Wamaa wahii tokko wama ta'e haa ta'u amartu ka ajaje aniin kun kum isinii kana ka ajaje bihi isa sanitti ka ajaje faatuu dalagaa minu waan sanirraa mastata'atum waan dandeeysan dalagaadha. Shari'aan teenya shari'aa rahmata ta'u. Nu garsiisaa jechuun waan dandeessan nuun jeebar waan dandeessan. Rabbiin keenya osoo namni hajjii hin danda'in osoo horii hin qabaanne kan ittiin deemu miilumaan deemee hajjii isin hin jiru. Bahara kana gartee akkuma feetetti asiin seenii gamas hin bahe deemtu malee namaan hin jettu shari'aan jechuudha. Nama dhaabbatee salaatu hin dandeenyeen. Dhaabbattee salaattu malee salaanis irraa hin qeebalamu hin jennee ilaala. Miilli isaa laamshoo katee kan dhaabbatee hin dandeenye. Shari'aan waan dandeenyutti nu ajaja. Wama dandeenyu san ammoo shayxanaa fi lubbuun irraa nu dhoowwite waan ulfaataa goote jechuudha. Salaata daqiiqaa sadii, daqiiqaa afur, daqiiqaa shan keessatti salaatee fixu itti ulfeessitee waan birootu gartee kan waan jajjabduu meeqatam kasaa meeqatti fixu. Kun itti ulfaata jechuudha. Fa'innamaa ahlaka alladhiina min qablikum kasratu masaa'ilihim. Fa'innamaa ahlaka barka balleeyse ka halaake ka balaa samii itti fide ka balaa dachii itti buuse warra samiirraa roobni itti dhangala'ee jira galaana hidhaa ka rabbi itti gadhiise boombaa isaa samiirraa banee rabbiin ka isaaniin halaakee jiraa mire. Warra dachii isaaniin gadi kutee jira. Warra ibiddaan isaan xarageetu jira. Ka dhagaa itti roobse jira gosa meeqa. Fa'innamaa ahlaka barka halaake alladhiina isaanowwan min qablikum isiniin duratti dabre. Maaltu halaake? Kasratu heddummina masaa'ilihim. Gaafii isaaniiti. Heddummina gaafii isaaniiti. Gaafii heddummeessan jechuudha. Gaafii faayidaa ittiin argatuuf osoo hin ta'in ittiin moromuu barbaaduudhaaf. Moromuu barbaadan jechuudha. Falammi wanni kun haraamiis hin jedhan si gaafatan. Haraam goote jettee maaltu haraam godhe jedhan. Si afaan as deema jechuudha. Amanuudhaaf osoo hin ta'in moromuudhaaf gaafii argamsiisanii jechuudha. Alladhiina min qablikum sun eenyu yahudaaf nasaaraadha. Duuba warroonni sun gaafii hedduu gaafatan. Ummanni gartee yahudaadhaa arina Allaha jahratan jedhan. Honga gayanii Muusaa rabbi arguu qabnaa nu garsiisi. Yoo nu garsiifte malee sitti hin amannu jedhan. Akka malee gaafii heddummeessan. Gaafiin taane dumeessan. Wa ikhtilaafuum wal'abu isaaniiti. Calaa anbiyaa'ihim anbiyoowwan isaanii irratti wal'abu isaaniiti. Kanatu isaan alaaqe. Anbiya irratti wal'abuun bifa kamiini jennaan. Gariin itti amanuudhaan
gariin itti kafruudhaan itti wallabuun akkanatti irratti wallabuun akkanatti argama jechuudha. Anbiya irratti waliigaluu dhabanii itti wallaban irratti wallaban jechuudha. Kanatu isaan halaake jechuudha. Kanatu isaan halaake. Kanaaf jecha karaa jara kanaa deemtanii akka hin halaakamne nabicha keessatti amanaadha jechuudha. Gaafii faayidaa hin qabne tawaa irraa barachuu hin barbaanne gaafii danqaraadha. Tamaasiyaa ittiin dabalattan hin gaafatinaadha jechuudha ta'e. Tamaasiyaa ittiin dabalatan jechuudha. حديث كان رواه البخاري ومسلم أسيت رابطة 40 النووين.